Oduwwan ijo manni maree bakka boota ummataa yaa'isaa har'a gaggeesseen mirga namoota yakkaan shakkaman himatamuu dhorku kaasuu ibse. Muummeen ministeera Abiy Ahmed tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhateen naannoo kibba lixa Tigraay bilisa ba'uu beeksan. Gareen Liibiyaa keessatti wal morkataa jiran lamaan ji'oottan 18 dhufan keessatti filannoo gaggeessuudhaaf walii galuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekse. Joo Baayden Kileen hoogganaa Waayit Haawus taasisuudhaan muudama laataniiru. Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu sa'aatii kanaa isinitti himna. Oduu kana isinitti himan dhugaa saffaati. Gara oduu bal'inaatti an darba. Manni maree bakka boota ummataa yaa'isaa har'a gaggeesseen mirga namoota yakkaan shakkaman himatamuu dhorkuu kaasuu ibse. Manni maree bakka boota ummataa yaa'ii Dileessaa Arfaffaarraatiin mirga himatamuu dhabuu namoota 39 abbaan alangaa waliigala federaalaa dhiyeesse qorachuudhaan sagalee guutuu raggaasise. Haaluma kanaan Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el, Obbo Asmallaash Walda Sanbat, Obbo Abbaay Tsahaayee, Ambaasaaddar Addisalaam Beellamaa, Obbo Geetaachoo Raddaa, Obbo Atsabaa Aragaawwi, Obbo Gabra Egzaabiyeer Arayaa fi bakka bu'oota adda bilisa baasaa uummata Tigraay kanneen biroo irra mirga himatamuu dhabuu dhiyaate qorachuudhaan kaasee jira. Namoonni himannaan itti baname kunis raayyaa ittisa biyyaatiin waraana banuu fi namoota yakka biraatiin shakkaman waliin walqabateeti. Bu'uuruma kanaan manni marichaa Obbo Fiqiruu Gabra Hiyoot miseensa boordii filannoo akka ta'aniif muudeera. Maddi keenya waajjira mana maree bakka bu'oota ummataati. Dhaabbileen idil-addunyaa fi qaamoleen dhuunfaa odeeffannoo qabatamaan ta'anii tamsaasuu irraa akka of qusatan waajjirri muummee ministeeraa hubachiise. Waajjirri muummee ministeeraa fuula feesbuukii isaan akka beeksisetti dhaabbileen idil-addunyaa beekamtii qaban dabalatee dhaabbileen dhuunfaa odeeffannoon qulqulloofne tamsaasuu irraa akka of qusatan yaadachiiseera. Odeeffannoo haala qabatamaa yeroo fi dhugaa lafarra jiruun ibsinee fi qabataman taane tamsaasuu irraa of qusachuu akka qaban waajjirichi hubachiiseera. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhateen naannoon kibba lixa Tigraay bilisa ba'uu beeksan. Naannolee bilisa ba'an kanneenitti raayyaan ittisa biyyaa deeggarsa namumaa fi tajaajila uummataa laachaa jiraachuu Dr. Abiy ibsaniiru. Gootichi raayyaa ittisa biyyaa Wayita Shiraaroo to'atu miseensonni raayyaa ittisa biyyaa harkaa fi miila hidhamuun rashaamnaman argamuus ibsaniiru. Gareen juuntaa hagam gara jabeessaa fi hamaa akka ta'es mul'isaa jedhan. Gareen kun Itoophiyaan daran jabduu ta'uu ishee kan hin hubanne ta'uu Dr. Abiy fuula feesbuukii isaaniin ibsaniiru. Dr. Abiy Itoophiyaan uummataa fi raayyaa ittisa biyyaa onnee guutuu qabdiis jedhan. Garee juuntaatti aduun lixaa jirti kan jedhan Dr. Abiy badiin kana caalu ga'uu waan danda'uuf of eeggannoo cimaa taasisuun barbaachisaadha jedhaniiru. Yakkaa fi miidhaa gareen badii kun qaqqabsiisaa jiru addunyaadhaaf saaxiluun murteessaa ta'us eeraniiru. Hiriira deeggarsaa raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuudhaaf garee badii abuut balaaleffatu har'a bakkeewwan garaagaraatti gaggeeffameera. Hiriirichi naannoo Oromiyaa, Sidaamaa, Somaalee fi Affaaritti gaggeeffameera. Hiriirri godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti bahames haala gaariin xumurame. Hiriirri kunis magaalaa Jimmaa, Aggaaroo, godina Bunnoo Baddalle, godina Gujii, Aanaa Gooroo Doolaa fi Aanaalee, godina Harargee Bahaa akkasumas godina Arsii, Aanaa Roobee keessatti gaggeeffameera. Hiriira bahames karaa nagaan xumuramu sadarkaa pirezidaantii itti aanaatti qindeessaan kilaastara hawaasummaa naannoo Oromiyaa Obbo Addisuu Araggaa ibsaniiru. Qaamonni hiriira kanarratti hirmaatanis wanta qabaniin raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuu fi gocha gara jabinaa murni badii adda bilisa baasaa uummata Tigraay raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwates ni balaaleffannaa jedhan. Baankiiwwan dhiigaa naannoo Oromiyaa keessatti argaman 10 keessattis mata duree dhiiga keenya raayyaa ittisa biyyaaf jedhuun arjoomni dhiigaa taasifameera. Walitti dhufeenya raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa fi Jarman jabeessuudhaaf daawwannaan giddu gala leenjii kontijent huursootti gaggeeffame. Daawwannicha irratti bakka bu'aan ajajaa giddu gala leenjii nagaa kabachiisaa idil-addunyaa Itoophiyaa koloneel Taammiraat Andaargee argamaniiru. Xiyyeeffannoo daawwannaa kanaas geejjibaa fi suphaa haaraa hundeessuu fi giddu gala leenjii huursoo sadarkaa isaa eeggate akka haaromuuf koloneel Taammiraat Andaargee himaniiru. Dabalataanis koloneel Toomaas Riiberliing daawwannaa isaanii irratti hojiilee gara fuulduraatti hojjetamaniif haala mijataa uumaa jedhan. Itoophiyaa fi Jarman gara fuulduraatti wal deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa jajjabeessuuf akka hojjetan ibsaniiru. Maddi EBC'dha. Magaalaa Finfinneetti guyyoota dhufan tajaajilli humna ibsaa bakkeewwan tokko tokkotti addaan akka citu ibsame. Fooyya'insa tajaajila humna ibsaatiif jedhame ibsaan baduu akka danda'u humna ibsaa Itoophiyaa sifoomseera. Bu'uuruma kanaan jimaata 3/4 bara 2013 ganama sa'aatii 2 hanga sa'aatii 9tti mana barumsaa Manan naannoo Shiroo Meedaa, naannoo Sibsabaa Maakal Bataskaana Qacanee Madaalam, naannoo Mannaa Fashaa Haamlee 19 fi naannoo isaatti akkasumas Boolee Mikaa'el naannoo Mahadin Mahabii fi Saamiit Kondoominiyemii bakka jedhamutti tajaajilli humna ibsaa addaan ni cita. Guyyuma kana ganama sa'aatii 1 hanga sa'aatii 10tti naannoo
Hanna Mariam Haile Garment Oromia Condominium fi nanno satti jaajilum naibsa addana kacitu himamera guya sambatatika sadasa shan barakuma lamaf kora sadi gana saati lamanga guya saati shaniti manabarum sa manan nanno shromeda nanno sibsaba maakal bataskana kacane madanalam mannafasha hamli 19 fi nanno sat hum nibsa addanchita guya makana gana sa alamanga guya saati torba folakkatti nanno fransai gurara Film Michael Abbo Nano Bataskanin Toto Urdishola Nano Athletics Federationi Nano Bufata Tiyara Manen Jiranifi Nano Sana Gutummat Humnibsa Addani Citajadame Dilbata Sadasa Ja Barakuma Lamaf Kudha Sadi Ganama Saatu Kwanga Guya Saati Kudha Nifu Alakati Nano Flintstone Real Estate Fi Nano Sa Dibalatanis Witata Barakuma Lamafi Kudha Sadi Ganama Saati Tokwanga Guya Saasa Galiti Nano Bole Mikael Cargo Nano Madin Mahabar Akasumas nanno umna ibsa takka dancitu ibsamera Dawato ta Kenya amammo yerotto de fanno business fi hala qillen sa hordofne walitti de minu ragenyira no jinda wadda We'll be right back.
Garaudu biya latin darba. Presidentin Kenya, Uhuru Kenyataan, muka magala Nairobi keesat umurid era lakofse akka muramne murtesan. Nairobi itti mukni umurid saa waggaa 100 ol ta'e sababi daandii saffisaa magala Nairobi keessa kutuun akka muramuuf yaadamee ture. Jiraattonni magala Nairobi mukni guddaan umurii jaarraa 1 ol lakofse kun akka muramneef gaaffii kaasaa turan. Quuqamtoonni eegumsa naannoo murtoon Presidenti Kenyataa kan ammaa kun nama gammachiisaa jedhaniiru. Mukkeen naannoo isaaniitti haalli qilleensa madaalawaan akka jiraatuuf ga'ee guddaa ni taphatu. Maddi WN.com. Gareen Liibiyaa keessatti wal morkataa jiran lamaan ji'oottan 18 dhufan keessatti filannoo gaggeessuudhaaf walii galu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekse. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergamtuun addaa Liibiyaa Steefen Wiiliyaam kun abdii guddaa lammiilee Liibiyaatiif dhufeedhaa jedhan. Wiiliyaam kun yeroo murteessaatti waliigaltee qaqqabamee fi dhaabbanni isaaniis xiyyeeffannoon hordofuun galma akka ga'uuf ni hojjetaa jedhan. Filannoo kanaan manni maree birmadummaa qabuu fi pirezidaantii biyyattii ni filatamu jedhamee eegama. Liibiyaan erga akka lakkoofsa awurooppaanotaa bara 2011 Muhammad Gaddaafiin aangoorraa kaafamanii mootummaa giddugaleessaa tokko hin hundeessiin irra geesse. Filannoon ammaa kun biyyattiitti gareen dhaabbata mootummoota gamtoomaniin beekamtii argate kan Tiripoolii bulchuu fi garee Beengaaziif naannoo ishee socho'u gidduutti wal waraansa yeroo dheeraa fudhateef furmaata ta'an eegama. Aljaziiraan madda oduu kanaati. Mootummaan Chaayinaa mormitoonni Hong Kong al tokkotti aangoo gad lakkisuu balaaleffate. Kaleessa miseensonni garee mormitoota tajaajila nageenyaa kennan 15 hojii isaanii gad lakkisaniiru. Sababni isaan aangoo gadhiisaniif ammoo ogeessi seeraa tokko hojii isaarraa ari'amuudha. Guyyaa kaleessaa ogeeyyiin seeraa 4 hojii isaanii dhiisuu beeksisaniiru. Seera baastonni biyyattii Hong Kong akka of dandeessu barbaadu Chaayinaan garuu birmadummaa biyya sanaa ni sarbiti jedhanii qeequ. Gareen seera baastotaa kunneen Hong Kong akka lakkoofsa awurooppaanotaa bara 1997 kolonii Ingiliz jalaa baatee bulchiinsa Chaayinaa jalaa erga galtee dhagaamtummaan abbootii seeraa tumsa hin qabu jechuudhaan qeequ. BBC'n madda oduu kanaati. Addunyaa irratti ministeerri muummee Baahireen waggaa dheeraa bulchuudhaan beekaman Kaalifaa biin Salmaan Al Kaalifaan umurii ganna 84 addunyaa kanarraa du'an boqotan. Ilmi mootii kun erga Baahireen walabummaa ishee bara 1971 argatte aangoo qabachuun hanga guyyaa boqotanitti biyya sana bulchaa turan. Dhukkubsatanii Ameerikaatti yaalamaa turuun miidiyaan biyyattii ibseera. Ilmi mootichaa kun nama siyaasa biyyattii murteessan jedhamuunis beekamu. Bara 2011 warraaqsa Arabaa hin milkaa'in hafe keessatti deeggartoonni dimokiraasii namni kun aangoorraa akka ka'aniif barbaadu ture. Kaalifaan warraaqsi Arabaa du'a jeequmsaa fi badiinsaa qofa fide jechuun qeeqaa turan. Xiinxaltoonni namni ilma mootii kana bakka bu'uudhaan tajaajila isaa Baahireen bulchuuf kennu dhiyeenya kana Israa'el waliin nagaa buusuudhaaf walii galtee daandii haaraa kan itti fufsiisu ta'a jedhamee eegamaa jechuun ibsaa jiru. Maddi New York Times. Daawwattoota keenya amma immoo yerootti odeeffannoo ispoortii hordofnu irra geenyeerra wajjin daawwanna. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'isaa har'a gaggeesseen mirga namoota yakkaan shakkaman himatamuu dhorku kaasuu ibse. Muummeen ministeeraa Abiy Ahmed tarkaanfii raayyaan ittisa biyyaa fudhateen naannoo kibba lixa Tigraay bilisa ba'uu beeksan. Gareen Liibiyaa keessatti wal morkataa jiran lamaan ji'oottan 18 dhufan keessatti filannoo gaggeessuudhaaf walii galuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekse. Joo Baayiden Kileen hoogganaa Waayit Haawus taasisuudhaan muudama laataniiru. Daawwattoota keenya oduun keenyaarraa kanuma ammaatti daawwattanidha. Yeroon keessa nafe gaarii haa ta'u nagaatti.